بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata kabajamaa, ummata ulfaataa, ummata mallaqa guurachuuf osoo hin taane, sodaa nama tokkootiif osoo hin taane, jaalala Rabbii fi Rasuula Rabbiitiif qabdaniif iddoo kanatti argamtan, irra deebi'ee assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waggaa 1400 dura seenaan tokko argame. Anna imra'atan, intalli takka, kaanat sawdaa, bifti isii gurraattiidha. Osoo gurraachominni fokkina ta'ee silaa Ka'batu hin bareenne beeytiin. Osoo addeenni kan bareeduma ta'u taate abjadii ittiin nama keefananii qabrii nama kaa'antu bareeda. Dubbiin lafee fi foonii fi bifaa miti. Ejjannoo fi kutannoo fi murannoo namummaa fi kaayyoodha. Rumichi osoo ilma namaa caala harka 48 arguu dandahu, walitti dhaabee sa'aatii dheeraaf bararuu dandahu, raqa malee hin nyaatu. Guddinni qaamaatii fi fageenyi ilaalcha qara ija isaa bu'aa isaan hin buufne, raqa nyaachurraa isa hin baraarre. Simbirreen xixiqqoon humnaanis, ijaanis, guddina qaamaatiinis humni isii laaftuu ta'uu wajjiin waan xaahira malee hin nyaattu. Dubbiin dubbii dhimma lafee fi foonii fi bal'ina qaamaa, juusii dhuganii, foon nyaatanii jaakkettii guutuudhaan wal hin qabatu. Namummaan, dhiirummaan sanii wal hin qabatu, seenaa hojjatuun sanii wal hin qabatu. Intalli tun kaanat imra'atan sawdaa, bifti isii gurraattiidha, faqiira, ajuuz, hiyyeettiidha, homaa harkaa hin qabdu. Umriin isiillee deeme, qaamni isii laafe, jiruun qaama isii nyaattee dadhabdee dulloomte. Walaakinnahaa qawiyyatun bihimmatihaa wa bi'iraadatihaa, ejjannoof kutannoo fi kaayyoo isiitiin jabduudha. Dhugumatti jabduudha. Gadaan gadaa Rasuula Rabbiiti. Sallu alaa Rasuulillaah. Intalli kun kaatee, mee aniin laaftuun, hiyyeettiin bifaafillee hin bareenne tun maal hojjatuu qaba, diin kanaa maal gumaachuu qaba, seenaa akkam addunyaa kanarra kaa'ee, ashaaraa akkam kallacha seenaa gubbatti maxxansee duniyarraa deema, faana dhaloonni dhufu ittiin na yaadatu, ittiin fakkeenya narraa fudhatu maal lafarra kaa'ee deema jechuu of gaafatte intalli. Homaan qabdu waan ta'eef homa qabaniin qaba dhaqan jedha ummanni Oromoo itti mammaaku. Waan ol kaa'an ol ka'anii fuudhan jetti ammas. Intalli tun waan ittiin diin gumaachitu, waan ittiin waa gootu hin qabdu, garuu ejjannoo dhugatti of hin tuffanne, of hin ganne. Ani zeeroodha, namummaa keessa hin jiru, qabeenya hin qabu, ani duwwaadha ofiin hin jenne. Haraa ittiin mana haran qabattee dakhalat masjida annabiyyi sallallahu alayhi wasallam, masjida Rasuula Rabbii seente. Haraa ka ittiin mana qulqulleessan kana, masjidni isiin hartu, ka isiinuu hartu masjida. Innuu masjidni manneen addunyaa keessa jiru keessaa manni kabajamaan Rabbi biratti mana masjida. Masjidni isiin haraa jirtu kun sanuu masjida Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. Sanuu amaama Rasuula Rabbiitti, sahaabaa keessatti, anwaara san keessatti mana haraa jirti. Rasuuli Rabbii ni argan, ganamallee galgalallee isii mana hartu, masjiduma qulqulleessitu, ala hartu, keessa hartu. Kanuma waan silaa gubbaalleen koorniisii akka kenna kanatti. Ka warqii fakkaatu kanaan hin dalagamne, yoo roobni roobu ittuma gadi rooba. Baala muka timiraa gubbarratti naqatanii saniin jiraatanii. Wayta inni caccabee goggogee gadi harca'u kana masjida Rasuula Rabbii keessa deemtee funaantee gadi guurti. Akkasumatti hojiin kun hojii tuffatamaadha. Hojii gatamaadha. Nama hojii akkanaa dalagu namni wahitti hin lakka'u, gatii isaan kennu. Garuu hojiin kun watahsabuunahu hayyinan Rabbi isin biratti laaftuu fakkaatti malee wahuwa cinda Allaahi aziim Rabbiin biratti waan guddaadha. Intalli kun gaaf tokko osoo akkasitti jirtuu dhukkubsattee masjidaa dhabamte. Qabamtee dhabamtee guyyaa tokko aduun Madiinaa Rasuula Rabbii dhiite sallallaahu aleyhi wasallam. Halkan san Malakul mawti dhufee ruuhii isii keessaa fuudhee duute. Aduun dhiitee lafti dukkana. Ummanni rafu jira. Naan sahaabonni gariin dammaqanii halkanuma san dhiqanii halkanuma san qopheessanii fuudhanii ofumaa irra salaatanii dukkanuma saniin fuudhanii awwaalan. Ree gatii hin qabdu, gosti isii hin beekamu seenaa keessatti, qabeenyi isii hin beekamu seenaa keessatti, hattaa maqaan isii hin beekamu. Haa riwaayaan gariin Ummu Mihjan jedhee himullee, garuu ala sahiih seenaan qulqulluun akka gabaasetti maqaan isii hin beekamu. Maqaa mitiree ka waa godhu kanarraa haajaa hin qabnu. Ganama hirribaa ka'anii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masjida keessa laalanii dhaban. Borumtaallee ni dhaban. Sahaabaa qabanii gaafatanii intala san maal taatee eessatti arguu dhabe jedhan Rasuulli Rabbi. Bar yaa Rasuulallah maatat hin duutee jedhanii. Maa natti hin himinaa ree jedhan Rasuulli Rabbi. Maa nan beeksisinaa. Du'uu isii maa natti hin himinaa jedhan Rasuulli Rabbi. Bifa lolaatiin. Jennaan yaa Nabiyyallaah halkan san ati rafaa jirta. Fakarihnaa an nuuqidak hirriba irraa si dammaysuu qaanfannee sodaannee. As keessa maaltu jira beeyta? Osoo Abii Bakri du'e Rasuula Rabbii ima kaasan tarii hiriba. Osoo Umar du'e numa kaasan. Garuu gatii hin qabdu nama biratti. Fakarihnaa an nuuqidaka yaa Nabiyyallaah halkan san si kaasuu si dammaysuu qaanfannee hirriba irraa akkasuma fuunee awwaalle jedhan. Laa laa jedhan Rasuulli Rabbii. Akkasii miti jedhan. Dulluunii alaa qabrihaa. Allahu akbar. Fuudhaa qabrii isii bira na fidaa jedhan Rasuulli Rabbi. Duute awwaalamte lafa jala jirti. Wahiya madfuunaa tahta alqabr. Ma sirru beynaki wa beyna Allaahi ya imra'a hattaa ataa sayyidu alawwaliina wal-aakhiriin ilaa qabrik. Maaluma qabdi intalli tun? Dura bu'aan ilma namaa, Rasuulul haqqi wa sayyidul khalq, sahaabaa ofii kaasanii ka qabrii isii gubbaa dhaabataniif Nabi Muhammad eega isiin awwaalamte booda. Iccitii akkam, gatii akkam Rabbi biraa qabdi laata yaa Allaah. Jaa'a an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ilaa qabrihaa fasaffa saffii hiriirsanii qabrii irra dhaabbatanii salaatan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Erga geessan booda waan jedhan, Inna haadhihi alqubuura mamluu'atun zulmatan Qabriin isin argitan kun jedhan qabriiwwan as jiru kun keessa isii dukkanatu guutee ture. Sababa an dhufee qabrii intala tanaa irra salaateen salaata kanaan cufa isaaniitti mabraatiin ifa galeefii jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Erga haraan taarika keessa si hambise, erga masjida haruun gatii ka si godhu taate, erga hojiin tuffatamaan namni gatii biraa hin qabne, namni wahitti hin lakkaa'ane, seenaa keessatti kallacha seenaa gubba si hambisu ta'e, hojiin gurguddaa kanaa olii maal hayya? Dubbiin tiyya asirraa jalqabdi. Mata dureen guyyaa har'aa walitti nu qabe qabla al-ghuruub osoon dhihin jedha. Osoo hin dhihiniin aduu ati agartu tanaa miti. Aduu abdii ati keessa jirtu sani. Aduu kaayyoo osoo aduun carraa si jalaan dhihin, osoo aduun humna ati qabduu si jalaan dhihin, osoo aduun abdii fayyaa ati qabdu si jalaan dhumin, Ightanim khamsan qabla khamsin, waa shan osoo salphinni shan hin dhufne saamadhaa ka jedhe Nabi Muhammadi. Dubbiin har'aa qabla al-ghuruub jedhu kun dubbii san ibsa. Nama tokko ture waggaa 9 dura duniyarraa deeme. Waggaa 62tti du'e. Waggaa 30 Afrikaa keessa naanna'e. Harka isaatti nama miliyoona 11 yookiin akka aalimni gariin jedhutti Xaariq As-Suwaydaan miliyoona 13 harka isaatti amane. Dhaabbata raadiyoo qofa FM nu beeynu kana Afrikaa keessa waggaa san keessa bara durii keessa dhaabbata reediyoo jaha banee tamsaase. Miskiinaa fi faqiira yatiima nama 60,000 qallaba. Ijoollee homaa hin qabne nama 500,000 ol barumsa barsiisa. Du'aata sheekkotii bobba'anii da'waa godhan. Sin ajaa'ibaa bar. Waggaa 8 dura qorannoo tokko dubbisee amantaan Porotestii daa'ii yookiin nama karaa amantii isaaniitti waamu waggaa 8 dura nama 7,000,000 leenjisanii addunyaarra raabsan jedhan. Nama 7,000,000 dubbii waggaa 8 duraa si himaa jira bar. Har'a maal hayyam nama 7,000,000 leenjisanii addunyarra raabsan jedhan. Xayyaara 300 ol qaban. Adada waggaatiin baajanni isaanii bahu. Baajata biliyoona afurtu adada waggaatiin isaanii ramadama jedhan. Namni seenaa isaa dubbatu jirru maqaa isaa isin hin dhoyne an. Harka isaatti 11,000,000 yookiin 13,000,000 oltu amane. Qur'aana qofa mushafa 51,000,000 Afrikaa keessa raabse. Umriin isaa waggaa 62 qofa jiraate. Maadhaa fa'ala ahlu tis'iina wal mi'a hayaatun aakhiruhaa ka awwalihaa. Salafa gurguddaa seenaa dalagan, hayyoota addunyaa kanaa raajii dalagan umrii isaanii yoo daawwattan, yoo xiinxallitan, umrii isaaniitii fi hojiin isaanii gonkuma wal hin gitu. Aalimni guddaan taariika keessatti beekamu abbaan nahwii waggaa 32 addunyaarraa deeme, Siibawayh. Imaamu Shaafi'iin waggaa 54 du'e. Ibnu Teeymiyyaan waggaa 67 du'e. Imaamu Nawawiin waggaa 44, waggaa 45tti du'e. Umar bin Abdul Aziz waggaa 39 yookiin 38tti du'e. Ulamaa'a muraasa ka akka Imaamu Maalik, ka akka Ibn al-Jawzii, jaratu xiqqo umriin isaanii ol siqa malee, ka akka Bukhaarii waggaa 62 du'e Bukhaarii. Imaamul Bukhaarii rahmatullahi alayhi. Namni seenaa isaa isinii himaa jiru kun harka isaa mirgatti Qur'aana qabatee, ka bitaatti soorata qabatee, qixxaa qabatee Afrikaa keessa waggaa 29 naanna'e. A'laa qimmatin fi Afriiqiyaa. Kilimanjaaroo gaara guddicha Taanzaaniyaa keessatti argamu Kilimanjaaroo gubbaa bahee harree fe'atee yaquulu fi taarikihi namni sun waan jedhu namni sun bar nama magaalaa Adaamaa kana keessaa ashaaraa qabu. Seenaa asii qaba Masjida Najjaashii waggaa 18 dura magaalaa Adaamaa kana dhufee ture. Waggaa soddomii wayi dura biyya Araba irraa ka'ee Baalee Roobee dhaqeeti lafti bakka Rira jedhamutti itti dhiite. Bakka bulu dhabee isaa mana jala taa'u namni itti namni wahii qabee ol seensee bulche jedhan. Warra gaafa san isa argetu naa hime. Ganama ka'ee karaa san cinqaa fitnaa sanii wajji Dalloon dhaqee Waaqoo Guutuu wajjiin wal arge jedhan. Wahuwa Abdurrahmaan As-Sumeyx rahimahullaahu rahmatan waasi'a. Abdurrahmaan As-Sumeyx nama waggaa 8 ykn 9 dura duniyaa tanarraa godaane. Rajulun bi ummah, ummatun fi rajul, ummatun fi rajul. Lafeen inni qabullee lafeema nu wajjin dhalanne lafeema 206. Surriillee takkuma qaba. Sa'aatiin inni jiraatellee waggama sa'aatima 24. Isaa addatti sa'aatii 25, sa'aatii 30 hin kennamne. Akkuma keenya qorri isalleen guba. Oo'i isan laallessa. Fedhii jiruu duniyaatiif fedhii qananii jiruu duniyaa akkuma keenna qaba. Yuunivarsitiiwwan gurguddaa addunyaa keessaa bakka 5 irraa eebbifamuu wajjiin qananii duniyaa gadi naqee bosona jaartii isaa Ummu Mus'abii wajji bosona Afrikaa keessa waggaa 29 naanna'e. Waan jedhee himu guyyaa tokko ganda tokko Islaamummaa seensisuudhaaf yeroo nu kaanutti warroonni karaa san beekan lagatu jira layni karaa kanaa naacha qabaa ni duuta namni tokko bishaan san seenee achi booda aakirama gala karaa kana hin bahin jedhaniin. Jennaan ka dura maaliif baane isaaf baane wanni lafarra jiru hundi ka isaati osoo isaaf hojjannu bineensa nutti ajajee bineensa nutti ergee ka nu nyaachisu yoo tahe isumatu waan ofii hin barbaadinii nuun ka'a jedhe. Abdurrahmaan As-Sumeyx hiriyyoota isaa qabatee bishaanis seenan. Itti bu'anii haga mul'iitti isaan liqimsee gama bosonaa achi bahanii wayta jedhan ummanni gugurraachi bosona keessaa itti as ba'e. Ummanni asiin dura pheenxee mataa haaressite subhaanallah. Itti dhufanii mataa qabatan. Akkamiin laga san ceetanii dhuftan jennaan waan nu deemnutu waan dhugaati. Saniin Rabbi nu tumsa jedhaniin. Maaliin deemtan jedhee manguddoon ganda sanii namatu jidduu taa'ee afaan hiiku jira bar. Jennaan amantii akkana akkanaatiin deemna amantii san waan ofii dhuyne san isin obaasuu dhufne jennaan waan biraatii miti ulaagaa biraa isinirra hin barbaannu qabeenya biraa isinirra hin barbaannu nuti gandi kun akka rooba dhabnee waggaa 7 yoo amantiin ati harkaa qabdu rabbiin ati gabbartu ka ittiin waamtu kun ka si dhagahu tahee har'a rooba nuu roobe cufti keenna gandi kun guutuun islaamummaa galchuu ala of sii qaba jedheen manguddichi. Qormaanni dhufe. Abdurrahmaan As-Sumeyx achi siqee wadda'adhee jedhe. Fasajadtu sajdatan xawiilatan maa rafa'tu ra'si. Sujuuda bu'ee achumatti hafe jedhe. Wallaahi wabillaahi jedha. Aljaziira Alwasaa'iqiyyaa gubbatti himaa bar. Afaan isaatiin dubbataa bar. Osoo an mataa san ol hin kaasin qabbanti wahii dugda kanarra na dhufte jedhe. Yoo an salaama baafadhee ol laalu duumessi qaata nu haguuge jedhe. Sa'aatii muraasa booda roobni ajaa'ibaa ka samii kana gubbaa gadi naqame dachee quubsee obaase waggaa 7 booda dacheen duniyaan bariite jedhe. Fa aslamat tilka alqabiilatu kulluhaa Gandi sun guutuun shahaadaa qabatanii Islaamummaa seenan jedha Abdurrahmaan As-Sumeyx. Seenaa jara kanaa wanni kaafnuufi ittiin haa bashannannu, sa'aatii ittiin haa dabarsinuu miti. Nullee nama dhufne duniyaa tana gubbaa bakka dhaloonni dabre itti dhaabe irraa baallii fuunee haga dhaloonni dhufu nurraa taqabbalutti nurraa fuudhutti duniyaa tana gubbaa jiraanne. Addunyaa tana gubbaa faana hedduutu dhufee dabre. Faana garii dhalachuu isiiti duniyaan hin beeytu. Dhalatuma isaatu nama gaafa inni dhalatu bar Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jecha seenaa tokko dubbate. Addunyaan gaafa ati asirraa deemtu siin boohin Haguma ati asirra jiraattee sin jaalanne kenna jedhe. Namni gaafa asirraa deemu addunyaa hin hir'isin haga asirra jiraatee addunyaan daballe jechuudha. Namni dhaloonni isaa addunyaa kanaa waan fidin waan dabalin duuti isaa addunyaa kanarraa homaan hir'isu. Addunyaa tana gubbaa mata duree kiyya dubbadhee irraa fixa. ضع بصمتك على التاريخ ashaaraa tee faana kee waan hojjattu waan qabdu san addunyaa tana gubbaa waa kaa'i duniyaa tanarraa deemi. Yuunivarsitii ijaari yookiin miidiyaa bani yookiin dowlaa tokko gad dhaabi jechuu miti seenaa hojjachuun. Homa harkaa qabdu san, homa Rabbi sii kenne san, homa dandeettu saniin dhaloota kanaa waa bu'aa buusi. Imaamu Zahabiin nama tokko dubbatee Siyaru A'laami Nubalaa keessatti anna rajulan takhassasa fi ta'liimi al-umyaan al-Qur'aan al-Kariim. Nama ija hin qabne qofa Qur'aana haffaziisa jedhee of qabe jedhan namni tokko. Nama 70 nama ija hin qabne Qur'aan haffaziisee duniyarraa deeme jedhan. Ashaara. Taarika gubbatti ashaaraa kaa'atee dhabe. Salafa dabre warra seenaa gurguddaa dalage. Fakkeenyaaf aalima guddicha mootummaan Fath ibn Khaaqaan jedhamu waggaa 15 eela keessatti hidhe. Imaamu Saraksi الإمام السرخسي ألف كتابا تحت الأرض وهو كتاب المبسوط في الفقه في 20 مجلدة مجلدة yookiin jildii 20 ardii jala taa'ee bi'irii akka zaambila nyaataatiin waraqaa fi waan inni ittiin barreessu zaambila nyaataa wajjin gadi erganiif waggaa 15 eela keessatti mootummaan hidhee darasoonni wayta qaamni mootummaa waraanni dhufee irraa ari'u malee gubbaa bi'irii kana ta'anii irraa qara'an. Inni asii ol lallaba warri Qur'aana kitaaba dubbisu achitti gad lallaba. Luukii naa ergaa jedheeti zaambiila nyaataa wajjin kitaaba gizee kitaaba waa'ee nikaaha dubbatee xumuru haadhaa aakiru kitaabin min kitaabin nikaahi katabtuhu fi bi'ri kadaa wa kadaa sanata kadaa wa kada kitaaba isaa dubbiftan yoo fuutanii dubbiftan waan kana jedha Fuula tokko boqannaa tokko ita fixu bi'irii keessatti eela keessatti bara akkanaa achitti barreesse jedhee dubbata. Waggaa 15 cabe, salphadhe, kufe, ilma namaa keessaa bahe hin jenne. Ardii jala taa'ee seenaa dalage. Yoo nulleen har'a biyya kanaaf ana lahaa, seenaa kiyyaaf ana lahaa anatu jiraaf. Dhalachuu kiyya addunyaa mirkaneessuuf waa hojjechuutu mirkaneessa. Erga dhaladhee duniyaa tana gubbaa dhufe, erga Rabbiin addunyaa tana gubban na baase, erga ol mul'adhe, dhalachuu fi dhabamuun kiyya wal qixxaahuu hin qabu. Seenaa wahii dalagee duniyarraa deemuu qaba ofiin jechuu qaba namni. Namtichi dubbii kana dubbadhee irraa bu'a. Turistii Ameerikaa deemee daaw'atee biyya kaan laalee isteeta kaan seenee wayta galuuf ka'u qabrii namni seenaa dalage qofti itti awwaalamu si daaw'achiifnaa koottu jedhaniin. Dhufee seene. Qabrii akkuma inni seene qabrii san gubbaa awwala irratti maal dubbise? Joon Kendiin dhalatanii ji'a lama du'an jedhe. Profeesar Joon Kendi. Profeesar Joon Kendiin dhalatanii baatii lama du'an jedhe. Profeesar. Profeesar. Namni profeesar ta'uuf waggaa meeqa isa gaafata? Giddu galeessaan gara waggaa 26 isan gaafata. Profeesar ta'uuf nam nam. Profeesar Joon Kendiin dhalatanii baatii lama du'an jedhe. Qabrii taan dhaqee inni dubbisu taan gubbaallee Ebalu ebalu dhalatee waggaa lama du'a jedha. Doktor, Professor, qabrii taa'ee yoon dhaqu mootummaan ebalu dhalatanii waggaa 3 du'an jedha. Dhalatanii waggaa 3 du'an. Namticha isa daawwachiisu jiru qabee gaafate. Sii biyya keessanitti namni garaa haadhaa keessa baratee achii eebbifamee achii baha moo? Professor Joon Kendiin maaliin ka waggaa 2 baatii 2 dhalatee qabrii keessa jiru jedhee. Akkasii miti jedheen nuti akka biyya keessanitti illee laallu akka sammuu keessanitti illee hin yaannu jedheen. Dhalatuu namaa gaafni nuti hisaabuu herreeguu eegallu gaafa taarika waan qabu waan danda'u kennama dandeettii ogummaa qabu sani biyya isaa ganda isaa irraa qabee seenaa wahii ashaaraa wahii duniyaa tana gubbatti kaa'uu eegalerraa dhalatuu isaa hisaabne jedheen achirraa herreegne jedheen nuti. Jennaan namtichi Osoo akka tasaa amriin Rabbii dhuftee ka asitti du'u taate siidaa kiyya gubbatti hoo maal jettanii barreessitan jennaan dura durso ka akka keetiitiifuu siidaan hin dhaabamu jedheen. Yoma dhaabamellee wanni jennee gubbaa barreessinu ebalu ebalu akkuma garaa haadhaatii bahaniin garaa qabrii seenan jennee barreessina jedheen. Li'annahu maa facala taarikan walaa athara athara seenaa tokko hin hojjenne faana tokko duniyarra hin keenne mul'achuun isaa dhalachuu isaatu duniyaan quba hin qabdu. Nama hedduu dhalachuu isaa quba qabna. Garuu immoo du'uu isaa nama hedduu waan ati hin beekneeni dhalachuu isaa waan hin dhageenneef du'uu isaa waan ati hin beekneef magarii waan dhalachuu isaatu hin beekneef. Kanaaf nama seenaa dalagee bu'aa wahii buusee itti gaafatamummaa taarikni isa gaafatu jalaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.